Maaltu akkana si godha, maal taate? Fatii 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 yoo feetan batara cafaqadhaa kaa. Sila akkamitti irraa jiran nuti. Kun mucayyoo namni bira jira moo? Maal taate isaa? Fatii fatii maaree. Haa Mirtoo. jedhani, maaltu si galchere? Maaltu si galche? Yoo waan fedhan jedhan maaltu si gahe? Kukkutadhaa. Habbata komi. Akkanatti akkana ciccira, akka shunkurtiititti yoo barbaadan isa cicciradhaa nyaadhaa. Arafat dhageettaa? Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mucayyoo. Ammicha joos naan jina obboleessa ana Arafaat. Dhageettu, afaan Oromoo si yaamaan jiruan? Maal? Wanta akkasii himuuf si yaamaan jiruan? Utubaa naga dhiiban qabaa, gadhiisan qabaa. Si yaamaa jira moo si yaamaan jiru? Wallahi na dhiisi, Fatii. Si yaamaa jira moo si yaamaan jiru? Maal sirraa godhaa miti? Si yaamaa jira moo si yaamaan jiruan? Sijjammar feetu godhi, feetu dhiisi, takkaffaa irratti gaafii As haasa'i, as haasa'i. Humna garii Oromoo sitti waliin nu haasa'a. fide moo anaa fide Rabbii waliin nu fide. Ana na waliin haasa'i, as garagarii. Of kabajiin afaan haasa'i as waan an si haasa'aa jiru. Fatii fatii. Maaltu si gahe? Abbaan fedhe fatii fatii yoo jedhe, 150 fatii jedhe, maaltu si gahessi? Maarree maarree Qofa naa isin deebisi. maarree maarree taanaan Waan maarree. fedhan haa jedhani, ihtiraama ati na kabajjee na kabajuu baattee, an Rabbi na kabaja, Rabbirraa malee sirraa waa takka hin barbaadu. Maaltu si aarsa? Maaltu si akkana si godha? Yeroo baay'ee dubbachuu baadhee callisnaan immoo maaltu akkana si godhaati yeroo baay'ee? Dhageeffadhu. Ah? Callisis dubbadhuus. Takkaffaa irratti anaaf wanti waliin nu fide hin jiru. Dhagahi, waan an si gaafataa jiru amma haasaha takka sitti haasa'a. Warra as jala deemtanii koomentii maalii miti, warri ani itti aaru yookaa waan wahii mucayyoo tanarra geessuu jirtan isin himaa, warroota isin ol isin harkistee maalii kiyyaa, manxiqiriyyoo kiyyaa, mariyaamaa tiyyaa, jinnii tiyyaa isiniin jettu tun of kabajjanii, warra koomentii maalii maalii warra jettanillee dhugaa haa jedhanii, waan fedhan haa jedhanii, mucayyoon dalagaa Maaliif akka jedhu? Maaliif jedhu? maqaa Maaf kiyya jedhu? Maaf jedhu? Dhagahi, Namni dhagahi. waan takka rabbi Dhagahi. rabbi jecha naa goote, rabbi jecha goote dabarteen Anumaa sin goone, dhagahi, anumaa sin gooneeti, ani homa takka sin goone, rabbi si godhe, anumaa sin goone. An sababa waan godhaaf godhii narraa dhiisan, eenyuun illee ittiin gaafanne, eenyuun illee ittiin gaafadhu, waan godhaaf maali miti kasi haasaa jiru. Amma booda maqaa kiyyaan sii galee waan akkana naa gootanii, akkas naa gootanii, an Rabbiif jecha malee namni takkatti na dhiibeellee waa godhiif naan jedhen jiru. Hundi namaatu acabcaabiidha. Amma anaaf si walitti buusuuf, anaaf waan biraa walitti buusuuf, anaaf namoota yookaanii fi walitti dhufeenya namaa walitti qaban kutaaf kutaa waan biraa walitti buusuuf ummata ooftan as jala deemtanii. Ani, dhageettaa, namaaf jecha waan wayii siin goone, Rabbiif jecha waan wayiillee siin goone. An sababa sii ta'e, na dhageessa, sababa ilmi namaa ilma namaa kamiifuu. Kanaafuu ati kabajaan naa gootee dhiistee an Rabbirraa argadha. Na kabajjee na dhabaattee kabajaa kee hin barbaadu, sii galee. Billaahi tallaahi dhugaa. Dhageessa, kabajaa kee hin barbaadu, na dhagaye, afaan takkattii sun dubbadheen si biraa baya. Kabajaa kan kee hin barbaadu. An na kabajjee dhiistee hin fedhu, an Rabbirraa argadha, sirraa hin argadhu. Waan san irraa hafe maqaa bakka an hin jirretti faatii maalii maalii waan jedhamu, abbaan fedhe yoo si dubbate, yoo si arrabse, ati ummata san dhagahuu osoo hin taane karoora baateef qabdaami. Kaleessa yeroo Arafaat maraattuu, Arafaat jinnii, Arafaat fayyaan qabdu siin jedhan maal ta'aa turte? Akkuma san hadhallee Arafaat faatii maalii maalii siin jedhani, fatii dhiisi, dalagaa kan kee sammuu goradhu. Waan fedhan siin haa jedhani, namni si bulchu hin jiru, si gurchu hin jiru. Dhageettee qalbii yoo qabaatte, yoo shamara taate, intala shamaraa yoo taate, ati amma gowwaa fayyaaletti amma si himaa, nama na dhagayu, afaan takka ani dubbadhu kana caala si faana. Arafaat, waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu. Waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu seeraan. Keessaa barsan dhugaadha. Ani komentii isin dubbisu. Takkaffaa irratti Amma na dhaggeettamu, na dhageeffan si akka siyaasaa sirraa fudhachuu hin barbaadu. Afaan takka dubbadhee inni dubbatta achi booda. Sii galee? Ani amma waan biraa sitti haasa'uu hin barbaadu. Sii galee? Kabajaa fi yoo hin bara immoo abbatu of jalaan deemaa. Yoo an kabajaa kiyya of jalaan deeme, namni na kabaja. Yoo an of kabaje, namni na kabaja. Yoo an si kabaje, ati na kabajja. Ani si kabaja. Ani kaleessa illee namni itti na dhiibeeti miti. Sii galee? Waan wayii keessa kaseene. Har'a illee akkana Annaanimi akkana isaanii tahee Oromoo akkana tahee, na dhagahi, akkana taheeraaf, akkas taheeraa fi kalaamni takka afaan kiyyaa bahee hin beeku, bahullee hin barbaadu. Macarrashaa dubbii kanaa beeka waan ta'eef, kana waan ta'eef ani waan wahii girrigirrii ummata kanaa, ajandaa ummata kanaa hin barbaadu. Nama dalagatu, sii galee? Atillee ayaanni kiyyallee yaada obboleettiidhaan akka nama tokko help godhutti help si godhe. Yoo jecha namaa dhiistee adabattee sammuu kan kee qaqqabdee, sii galee, kana arrabsuu osoo hin taane, sii galee, na kabaji siin jedhaan jiru, nan arrabsini, nallee hin kabajini. Maqaa kiyya kaasuu dhiisi, maqaa ummata biraas kaasuu dhiisi, dalagaa kan kee irra focusii godhi, sii galee? Waan san irraa hafe warra as jala deemee si faana as jala seensistee akkana akkana jettan, tokkochi keessan maqaa kiyya kaastanii har'arra fatiin akkas, fatiin akkana warroonni as jala jettan, abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu, maqaa kan kiyya takka hin kaasinaa. Namni Callisii na dhageeffadhu. Ati immoo kabajaan kiyya, badiin kiyya. Waan na dhageeffattu yoo jiraate afaan lamaa afaan sadii na dhageeffadhu. Itti uummataa dubbataa hin jiru, uummatatti dubbataa jira sii galee. As dhaggeeffadhe, seeraan na dhaggeeffadhu, seeraan na dhaggeeffadhu Fati. Ani wallaahi warra bakkaa an duraan agartee mi garuu na beektaas ani arafuna beekta. Sii galee takka farratti Qoy kacharraa. Fatiin maal si godhe? Fatiin maal jette mucayyoo? Fatiin maal si godhe? Rakkootee keessaa si kaase maal si godhe Fatiin? Maal haasofti kun mucayyoon? Kalaas dhiisi asirratti naasin Fati Fati. Maa ittiin himtani isin qoy maa ittiin himtani ani ajandaa anaa fi miti bar ijoolleen as jala deemee mucayyoo tana jireenya itti dalagattu dalagaaf yoo ol seenan na dhaga himaama dalagaaf yoo ol seenan namni tokko orderii barbaadan haa fudhatan waa'ee orderii isaanii haasa'an ijoollee as jala teettee isii faana teettee akkana akkana jettu tan isin hin dhorkitani haa dalagattu tuni mucayyoo miskiina arganii itti taphatan sii galee. Afaan tokko dhageenyami Fati kiyya obboleessi kiyya Fati kiyya miidha dhagee. Wallaahi waan namni itti hunda itti himne waan goonullee asuma keessan goona mee ati situ irra dhiira naa tasgabbaaye yaa Fati kiyya naa tasgabbaaye mee Ani waanota isii fi miti bee lubbuu ani isii fi miti an sheenyidhaa yoo ol kaasee waa wayii dubbachuu osoo hin taane ati bira jirtu ijoollee asirra gastii irra gaggalchaa waan dalagaa yoo hin taane mucayyoon tun dalagaaf teetteerti amma onlaayinii kana bakka dalagaa jirti Ila na dhagaye. Ijoollee waan dalagaa itti haasa'an yoo ta'e waan dalagaa haa haasoftu waliin waan dalagaa yoo hin taane ajandaa fi faatiif jinnijaankaaf waan biraa ijoollee itti haasa'an irraa gadi buusa bira jirta walirraa gadi harkisaatii dalagaa haa dalagattu mucayyoon waa'ee kiyyaaf waa'ee nama biraa dhiisaati. Siigalee amma ka dubbii caaraa jiru uummata akkamiiti beektaa? Ijoollee isin asirra galchitee akkana tiyyaa maalishoo tiyyaa jinnii tiyyaa isin jettuun miskiina mucayyoon fayyaalettiidha. Fati Fati mee situ nama dhiiraatimi situ ilma dhiiraatimi. Laa ani waan baay'ee si danda'ee jira beektaa? Ishina dhagaye kaa takkatti bichaan dhagaye amma ka irra jiru social media miti amma durallee keessaan haasofne miti ammallee Asirratti illee waan na haasa'uu barbaade waan jiruuf siigalee akka namni beeku waan dubbachuu barbaadu Ishi waan lafee jiruuf. kiyya ishi baqa sa'aatii biraa ila wanni hundi bakkee qaballee akkaataa qaballee sii kanalleef hin ta'ullee mee ka isii dhiisi sima kanaafus hin ta'u mee koottu keessan suuta jennee tasgabboofnee waan malu waan fixuun malu fixuun malan. Bara haasaheera keessaan rakkoon qabu bar keessaan rakkoon qabu bar warra asirraa warra beektan asirra argaa jirtan 150 Ilaaltu isii follow isii dalagaaf wallahi ilaaltu isii fatiha wannaan lubbiyyaan koomentii ilaaltu hin dubbiftullee ilaaltullee wallahi ilaaltullee ijoollee akkana godha ijoollee koomentii. Sababa irratti amma anaafati yoo wal bira dhufne dubbiin tun ni jirti. Wallan ni jirti Oromoon ni jira wanta ni Ishi jirti. Ammaa miti yaa jamaa. Inninis haa jiraatu anis ni jiraadha. Fati. Ijoollee Oromoo jiraata. Bakka. I think you are speaking Arab, Oromic. I think yeah. I think you are speaking Oromic. Jamaa maal taatan? Dirree lolaati miti tuni. Ayib. Dhiiqati bakka beeminne. Warri koomantii barreessitan rabbi sodaadha. Wallaahi warri koomantii sodaatan rabbi sodaa. Ittaqillaa. Wallaahi ittaqillaa. Warri koomantii hin taane barreessitan ittaqillaa rabbi sodaadha. Yaa kijaa jamaa. Inni bahee bahuu baate yoo kun laayifii cufiitiniin alaan bahee haasa'i. Ba'allaha. Hin girgireessinaa dirreen tun dirree addunyaan marti dhaabattee ilaaltu. Dirree nam takkaa lamaati miti. Dur barenne ajandaa miidiyaa irratti.